Inshaa Allah haadha abbaa keenyallee Rabbi urmii nuuf haa dheereysu. Rabbi nageetti haa ta'u. Haadha abbaa keessanis warra haadha abbaa qabu. Rabbi nagayaa fi fayyaatti isinii haa ta'u. Rabbi urmii isiniif haa dheereysu. Warra haadha abbaa awwaallatee jiru Rabbi rahmata haa godhuuf. Imaanaa sabrii isinii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Akkam nagayaa fayyaa nagee qabdanii. Jirra jirtanii anis niin jira. Isinis baga naaf jiraattan. Walumaanuu baga jiraanne. Guyyaan har'aa gaa guyyaa kabajamaa fi jaalatamaa jala bultii iida Arafaati bagatti isiniin gee walumaanuu bagatti nuun gee warra baranaa kabaree hedduu Rabbi nu haa godhu anaas isiniis Rabbi nu haa godhuun isiniin jaa warra iida amataa iida Arafaa nagayaan itti deebu Rabbi nu haa godhu. Guyyaan boru guyyaa iidaati, arra jala bultii ayyaana iidaati. Bagatti isiniin geen jaa, bagatti nuun gee. Walumaanuu obboleeyyan kiyya ka islaamaa hundi keessanuu bagatti isiniin gee jechuufin dhufee viidiyoo xiqqoo isinii waraabuudhaaf. Akkasii Rabbii warra kaarraallee dhaqqabachuu baannu iida amataa warra hajjii godhu Rabbi nu haa godhu. Anaas isiniis tokko tokko keenyatti warra hajjii godhu Rabbi nu haa godhu. Qooda guyyaan boruu kun qabu, warra milkii guyyaan boruu kun qabu irraa milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Guyyaa kabajamaa kana barakaa milkii kheyrii guyyaa boruu kana keessa Rabbiin kaa'e anaas isiniis warra irraa milkaa'e Rabbi nu haa godhuun isiniin jaa. Rahamata Rabbiitiin akka keenyaanillee ta'u baatu rahamata Rabbiitiin milkii guyyaan boruu qabu warra milkaa'e Rabbi nu haa godhuun isiniin jaa. Inshaa Allah haadha abbaa keenyallee Rabbi urmii nuuf haa dheereysu. Rabbi nageetti haa ta'u. Haadha abbaa keessanis warra haadha abbaa qabu Rabbi nagayaa fi fayyaatti isinii haa ta'u. Rabbi urmii isiniif haa dheereysu. Warra haadha abbaa awwaallatee jiru Rabbi rahmata haa godhuuf, imaanaa sabrii isinii haa kennu. Warra jiruuf ammoo Rabbi urmii haa dheereysuufi. Warra haadha abbaa hajjii geessee hajjisiisu ka ifiifillee hajjii dhaqu Rabbi nu haa godhuun isiniin ja'a. Guyyaan boruu guyyaa kabajamaa jaalatamaa Rabbi biratti darajaa qabu. Warra guyyaa kanarraa qooda fudhate Rabbi nu haa godhuun isiniin ja'a. Anaas isinis Rabbi nu haa milkeessu. Milkii guyyaan boruu kun qabu warra milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Guyyaan boruu guyyaa kabajamaa Rabbi biratti darajaa qabu, ilma namaa biratti illee akkasuma kabajaa fi darajaa qabu. Namuugaa guyyaa kana eeggachuu jirra. Guyyaa kanaan Rabbiin nu ga'uuf alhamdulillaahi rabbil aalamiin, Rabbii keenyaaf galanni haa ga'u. Tokko tokkoo keessanitti warra har'a biyya namaa keessatti iida tana dabarsu jiru amata dhufu milkiidhaan gammachuun warra biyya fi galee haadha abbaa fi biratti iida godhu Rabbi nu haa godhuun isiniin ja'a. Anaas isiniis silaa galumaaf teenya. Warra nagayaan haadha abbaa fi biratti odoo fayyaa qabnu galee haadha abbaa fi biratti iida tana dabarsu Rabbi nu haa godhu. Haadha abbaa keenyallee Rabbi urmii nuuf haa dheereysu. Namuu du'aayii tiyya tana ammin ja'a, naafillee du'aayii godhaa koomentii jalatti. Guyyaa gammachuu kana gaa waliin warra qooddatu Rabbi nu haa godhu. Fuuldurri keenya boru iida. Kunoo akkasii daawwattoota kiyya, karaarra deemu jirra. Iidaaf jecha qophii iidaatiif waan takka takka godhuuf yaana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra baranaa kan bara hedduu. Warra guyyaa boruu kanarraa milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Inshaa Allah iida dhuftu warra hajjii ifiifis godhee haadha abbaa fi illee goosisu Rabbi nu haa godhu. Anaa fi saahiba kiyya tokko wajji deemu jira. Akkasii anaa fi saahiba kiyya tokkotu magaalatti deemu jira waan takka takka irraa godhuudhaafi. Akkasii warra guyyaa boruu kanarraa qooda fudhate Rabbi nu haa godhu, anaas isiniisi. Bakka jirtanitti Rabbi nagee isinitti haa ta'u, guyyaa gammachuu, guyyaa milkiidhaa isiniif haa ta'uun isiniin jaa. Karaarra deemaatiin gaa viidiyoo xiqqoo isinii waraabu jira, bagatti isiniin ga'e jechumaa fi akkasii bagatti isiniin ga'e jechumaa fi gaa'e Rabbi irraa isin haa milkeessu. Guyyaan boruu kun guyyaa kabajamaadha. Guyyaa hoolaan itti qalamu. Guyyaa ablee jalaa Rabbiin najaa Usmaa'il baase. Saniif guyyaan kun guyyaa jabaa ta'e. Silaa gaafa san Usmaa'il qalamee har'a namaatu qalama jechuudha. Dirqama. Namuu ilmoo fi keessaa takka qala silaa. San hunda jalaa Rabbiin najaa nu baasee akka ilmoo teenya hin qalle. Rabbi nu godhee Usmaa'ilii fi ablee iddutti Rabbiin hoolaa darbee sababa sanitti hoolaan qalamuu eegalame. Sababa saniin nuti najaa baane. Silaa har'a tokko tokkoo keenyatti ilmoo qaluun suwaaba taati. Silaa gaafa san Usmaa'il qalame jechuudha. Usmaa'il jalaa Rabbiin najaa baasuun nu hunda jalaa, nu hunda ablee jalaa Rabbi najaa baase. Takkasiitiin isiniin ja'a. Namni wanni hoolaa qalaniif hin beeknellee hoolaan wanni qalamuuf guyyaa Usmaa'il qalamuu kee Usmaa'il Rabbiin hoolaa jalaa ablee jalaa baasee, guyyaa Usmaa'il qalamuu kee Usmaa'il Rabbi ablee jalaa baasee hoolaa ablee fi Usmaa'il iddoo Rabbiin darbe. Guyyaa Nabi Ibraahim radiyallahu anhu, guyyaa Nabi Ibraahim hoolaa Usmaa'il qaluu kee, guyyaan guyyaa Nabi Ibraahim Usmaa'il qaluu kee Rabbiin dirqamatti kannee ana guddiftu. Karaa malee kun nagaa deebinaa bas. Alak. Tayyara. Akkasitti Nabi Ibraahim Rabbiin dirqamatti kannee Usmaa'il qali jeenii qaluu ka'ee hogguu inni silaa bismilla jeerraa mure jee hoolaa Rabbiin itti darbe. Sababii saniiti guyyaa iidaa hoolaa qaluun iidaa rafaa dirqama ta'e. Akkasii daawwattoota kiyya, odoo guyyaa san akka dirqama Rabbiin Nabi Ibraahim kannee Nabi Ibraahim Usmaa'il qali jeenii qaluu keessanitti odoo Usmaa'il qalame har'a nutis dirqama nama tokko qalla ilmaan ifii keessaa jechuudha. Sababaa saniin Rabbiin ablee fi Ismaa'il iddutti hoolaa darbee hoolaan qalame, dirqama Rabbiin nurra godhe hoolaa qaluudhaaf jechuudha. Sababa saniin Rabbi najaa nu baase malee har'a silaa namuu garaa jabaatee dirqama ilmoo fi keessaa takka qala. Sanumaafuu guyyaan kun guyyaa kabajaa qabu, guyyaa Rabbi biratti illee darajaa qabu, guyyaa Nabi Ibraahim Ismaa'il Nabi Ibraahim qaluu ka'ee Rabbiin najaa isa baasee ablee jalaayi. Akkasii saniifuu guyyaa kana namni hoolaa qalee, hoolaan ati qaltu sana hin qabu, buukiin hoolaa, rifeensi hoolaa hedduu takka suwaamni keetillee Rabbi biratti hedduudha. Saniifuu warra guyyaa kanarraa qooda fudhate Rabbi nu haa godhu, anaas isiniis akkasiin isiniin ja'a. Waan hafe boruu walitti hin deebina. Saniifuu baay'inaa jiraadha.